Yooyyaa akkam jirtuu daawwattootaa fi hordoftoota gumii bokkoo miidiyaa nageenyi keenya bakka jirtanutti sinaa dhaqqabu haala biyya keenya irratti marii gabaabaa keessummaa qabadhee dhihaadhee jira. Haala Oromoon Saawud Arabiyaa keessatti itti jiruuf haala misoomamaa fi karaa godina Gujii keessatti deemaa jiru akkasumas haala laga dambii mootummaan koloneel Abiyyiin hoogganamu warqii baafataatti deemaa jiru irratti marii gabaabaadhaaf Dr. Uddeessaa Karroo irraa hubannoo argattan jedhee abdadhaa. Ani immoo kan qopheessee isinii dhiyeessu Ashannaa fi Goljaati. Sirba kanaan booda walitti deebinaa. Ulfaadhaa wayyamaa nu faana turaa. Laayik, sheer godhaa, komentii nuu laadhaa. Shemaya jolle biya bakoti kuman sabat halman ormote. Shemaya jolle biya bakoti kuman sabat halman ormote. Shanangi beya gurgudda moti sena danu sanayo yadanno kanno dibenu guddumma mite wandar berasa kamo abaranno oso jennera sanirran fanno wandar berasa kamo abaranno. Sade marin tolle tokken tokko koba kubantato wali maram male koba kobni abotato lamun sobine afakiti wal sosobo bolte do befete horor samal fura sosobansai hakikato hakike nyabasa lamun sobine afakiti wal sosobo bolte do befete horor samal fura sosobansai hakikato hakike nyabasa horor samal fura sosobansai hakikato hakike nyabasa Shemaya jolle biya bakoti kuman sabat halman ormote. Shemaya jolle biya bakoti kuman sabat halman ormote. Bulle rajarra oso wal darrano ormaaf mana jarra kawal oso degno wali ma fantanu kab akka jallan darbe isaan ranfanno lafe me kajabe لما تلي ننسو صبنا الشمال جولي لما تلي ننسو صبنا الشمال جولي ننسو صبنا الشمال جولي ننسو صبنا الشمال جولي فلرانو في سنوبين دبا إسا والسو صبوتا كاكاباي نوغاف ديگني مالي شراف ميتي يوبو بولي أكين كي نباتي نوف فلرانو في سنوبين دبا Isa wal so sabuta kakabai Ugam digne male shiramete Yo bopule akike nyabate Ugam digne male shiramete Yo bopule akike nyabate Yo bopule akike nyabate Yo bopule akike nyabate Shemaya jolle biya bakoti kuman sabat halman ormote. Shemaya jolle biya bakoti kuman sabat halman ormote.
Ayodina baate akka ofollallo funaanee lufi tebar osoo majaallallo hadha beekanneerra tooftaaf gocha diinaaye kan dhabnes dhabneerra enkomnoo diikanaa'e lamuu lammatallee noddi ganniyoo nut walii gallee bunni cootee margee amama marate Nuna wayon kabu nam normaaf duubate anaaf si tolohe keenya dhabae qaxxaamuraa keetine qomooma wal dhabae kophaa qomniin abbootatoo walii qabeen abbootiin kan toltu kophaa qomniin abbootatoo walii qabeen abbootiin kan toltu Akkam jirtu daawwattootaa fi hordoftoota Gumii Bokkoo miidiyaa keessummaa qabadhee dhiyaadhee jira. Keessummaan kiyyas Dr. Uddeessaa Karrooti. Dr. Uddeessaa gaaffii isaa qabuun gara gaaffii keessa duudhaan deema. Keessattuu haala warqii mootummaan Koloneel Abiyyiin hoogganamu laga Dambiitii baafatuuf itti deemaa jiru irratti wanaa jedhu jedheen abdadhaa. Mee Dr. warqii baafachuu malee waa'een fayyaa uummata naannoo sanii mootummaa kanaan ilaalamaan jiru. Kanarraa isin maal naan jechuu dandeessu mee Doktor? Galatoome ashee rakkoo guddoo jira. Rakkoon jirtu akkuma tanaan dura haasofnee fayyaan nama lafa sanii baay'ee rakkisaa sadarkaa guddaa gubbaa jira. Waa adda addaatti isaa mudamaa jira. Waan kanaan dura bal'inee haasofnee rakkoon jirtu rakkoo keemikaala adda addaati waa adda addaatti nama mudataa jira. Keemikaaloti sun keemikaala waan tokkoo miti waan lamaa miti waan isaatiin gara baay'eedha. Kanaan dura akkuma ibsuu yaallee keemikaaloti suni fakkeenyaaf akka koobaltii, niikelii, merkurii, siyaanaayidii, zinkii, liidii jedhamaa maqaa adda addaa qabaa. Sadarkaa oksikeeshinii isaanii jechuu akka inni hir'ina qaamaa yookaan fayyaa namaa sadarkaa isaa itti agarsiisanuu akkasuma garaagarummaa hedduu qaba. Kan waan walumaa galatti tokkoffaa qaama namaa irratti hir'ina guddaa agarsiisu. Lammaffaa sababaa wanni akkasii qaama namaa keessa seentee fi wanni qaama namaa keessa karaa sirriitti hojjetuu qabaa hin hojjettu autoimmune disease waan jedhamu. Qaamumti kee deebi'ee qaama kee balleessaa jechuudha. Waa adda addaa ifa attaakkii yookaan if balleessuu irratti ka'aa jechuudha qaamni namaa. Sadaffaa biyya balleessaa jiru lafa akka malee disfiguring mukarraa ciranii baggarraa ciranii yookaan bosonarraa ciranii balleessaa jiru. Walumaa galatti haala jajjaba guddaa gubbaa jiraara beekta. Akka malee rakkisaa waan beektaa waan karaa tokkochaa dhukkuba fayyaa namaa callaa doontiin waa adda addaatti dhaqqabaa jira garuu gadi buunee tokko ilaaluu dandeenya. Walumaa galatti akka malee waan salphatti ilaalamuu qabu miti namni isa kuma sanii hubatee waan kana mormuu qabaa yaada jedhu jedha gabaabumatti. Doktor mee Doktor keemikaalonni kun miidhaa hamaa akka geessanu gabaasa warri qoratee dhiyeesse argitee jirta. Mee qorannoo warri biyya alaati kana namittiin adiin takka qoratu doktarii wayii si'a Yuunivarsiitii Chicaagoo si'a qorattee
dhiyeessiteef mootummaan kun fudhatuu didatee amma dhiibbaan isaa waa'ee haala uummata naannoo san jiruuf fayyaa uummata saniitiif waan dhimmameen fakkaatu akkuma mootummoonni biyya sanii keessatti itti deemamutti uummata deemaa jira garuu namitti himataman waan hin qabneef uummata kennaaf hubannoo uumuudhaaf kana si gaafadha dooktarii. Isa kanarraa ati maal hubatta? Mee qorannoo san dubbistee jirta waa'ee haala qorannoo sanii ha mootummaan Itoophiyaa sun wanni jedhan akkamitti hubatta? Mee isaa sarraa wanaa jedhe. Galatoomii jedhe. Qorannoo afuritti deeme haga rakkoon qaama namaa hir'isuu, dubartiin ulfaa, ijoollee qaama hir'ate dhaluu, namni dhukkubsachuu, horiin rifeensaaf gogaa irraa qunca'uu, wanni bineensi du'uu, wanni akkanaa eegala qunnamteen booda qorannoo haga afuritti deeme. Qorannoo afurii adeemsisan keessaa gumaa isaa ukkaansee dhusseeraa ifatti gadi baasee mootummaan akka uummata hubatu yookaan warri achi rakkoontu irra qaqqabaa jirtu yookaan sabaaf sablammooti naannoo akkabaabee san uummatuma keenya jiraata harka caalu garuu akka bulchiisi lafa saniillee hin barre yookaan mootummaan lafa san bulchaa jiru uummatarraa qabee jira waan sanii garuu wanni guutumaa guututti nuti beennu maali keemikaalota suni akkuma ammas hin jedhe sanii keemikaalota gurguddoo jajjabeennoo akka malee qaama namaa irratti waan jajjabduu dhaggisiisaatii jira. Keemikaalota suniif akkuma ammas silas hin jedhe akkuma amma kanaan dura yeroo baay'ee deddeebinee haasofne keemikaalota baay'een isaa hubatameera already akka biyya san keessa faca'ee bishaan keessa sakanni jiru, biyyee keessa sakanni jiru, bishaan biyyeef marga keessa faca'urraa kan ka'e horiinis karaa saniin argatee qaama horii keessa dacha'ee jira. Qaama horii keessa dacha'eera jechuun wanni horiirraa argamu wanni akka aananii, wanni akka dhadhaa'uu, wanni akka foonii kungumnuu keessa jira jechuun ammas addeetti faca'e sanirraa ka'ee sababa bishaan guuree gadi addeetti faca'e sanirraa jalqabii karaa gara jalaa jirtu karaa bishaan yaa'u lafa achi gadi jirtu kuma keessa bal'inaan faca'ee jira. Qorannoo kana inni adeemsisanuu bal'inaan qaama namaa keessa maaltu jira, biyyee keessa maaltu jira, bishaan keessa maaltu jira, qaama horii keessa maaltu jira, qaama bineensaa keessa maaltu jira, achi babal'inaan biyyee keessa gadi fageenyaan maaltu jira, underground water bishaan biyyee keessa maaltu jira, gadis fagaatanii hammam hagam geettu gadi fagaateera addee silaa warshaa itti dhaabatee addee isaan keemikaala kanatti ganna qanuurraa gadi fageenya gam gadi deemee jira yaada waan bal'inaan hunduma laallamuu qaba. Qorannoo afur adeemsi kana keessaa haga murtaa'e warra beektaa warshaan biroo kana waliin saayibannetii qaban yookaan maamiltoota isaanii warra ta'anitti qorannoo harka caalu deemsisee mootummaan Kanaadaallee qorannoo takkatti deemsisee ture. Qorannoo san garuu saayitiirra dhaqee yookaan iddoo warshaa san dhaqee wanni ilaalee jirtu asuma shaggar keessa taa'anii achirra taa'anii akkuma namni achi jirutti hubannoo san irratti hundaa'anii barreessaa turanii. Qorannoo dhugaa ollaa san dhaqanii saampilee akka amma jenne kana yookaan naamunaa bishaanirraa, qaama namaarraa, qaama horiirraa, waa horiirraa dhufa, waa akka aananii, waa akka dhadhaa sangumarraa, biyyeerraa, bishaan biyyee jala jiru irraa guuranii wanti akkasii bal'inaan qoratamuu qaba. Haga murtaa'e namni qoratellee mootummaan gadi lakkennee qabee ta'eeraanii akkuma presenteeshinii namitti Noorzerin Chicaagoo Yuunivarsiitiirraa haasaa gootirraa hubannetti gabaasisu ukkaanfamee uummatatti gadi dhiifamnee mootummaan Itoophiyaa gabaasa dhossee jira. Gabaasas harka caalu warruma isaan jaalatan akkas jedhaa barreessa.
akkasiidha Umar akkoon hin jirtu jedha barreessa yaada jedhu irratti hundaa'ee warra barreesse sanallee adoo ta'aa jiru kun ta'uusaa adoo beekamu kanas akka inni gadi ba'ee saniyyuu akkana hin dhaggine dhossaniiru garuu walumaa galatti gabaasa dhossuun hin danda'ama gabaasa dhossitee rakkoo jirtu dhossuun dandeessu yookaan du'a dhossitee awwaala nama waamisa hin dandeessu. Du'eera eebelu jettee himuu qabdaa eeginni du'ee nama awwaala dhufa jechuudha. Akkuma isaan amma gabaasa dhossuun rakkoo hin furtu rakkoon keemikaalli biyya keessa babal'ateera horii keessa jira biyyee keessa jira bishaan keessa jira naannoo addeema meeshaa qorqii baasu maashinii sun itti dhaabateerra callaa naannoo san callaa aduuntiin badhateera hiriyaan sun gume qaama namaaf bineensaaf horii keessa badhateera biyyee keessa bishaan keessa waan jiruuf rakkoon sun yoo dhoksanii laadhaa hortii qonna jedhanitti ka'uuf silaa yaalanii akka isaan dhokatan dhossuuf yaalan san dhokachuu danda'u maaliif wanni hin jirti namni qaama hir'ate dhalachuun itti fufaa namni lu'uun itti fufaa namni horiin lu'uun itti fufaa rakkoon sun harka caalu babal'ataa isaan badhaggan kan caalaa badhataa deemti amma walumaa galatti ummatni tokkoffaa qotamuu hin qabu eenyulla achi deebi'ee warqii baasuu hin qabu adoo kana baasii waan baasisaa waan warqiin hin dubbatin hin dura garuu kaffaluu qabu kompenseeshinii warra sanii kaffaluu qabu gumaa kaffaluu qabanii warra qaamni dhidhatee warra du'ee warra immoo dhalatee amma qaamni isaanii dhidhateeru waa akka horatuun bocatuu hin dandeenye nagaduu hin dandeenye hojjechuu hin dandeenye hojjetee jiraatuu hin dandeenye waan jireenya isaaniif isaan barbaachisa kaffaluu qabanii kana maal jedhaa jiru waan tokko tokko ilaalaa jirru warqeen kun kabayaa ture midrookiin duras bayaa ture kanaaf rakkoo achi keessa jirtu midrookki callaamuti harka caaluu nama guminuu badii san irratti haga ta'e kontiroobuutii godheera waan jedhu nuu galti. Mee tarii dooktar ani qaamaan ka beeku ta'uu barbaada yoo asii adoolaa kaatee shaakkisuu seentee reejiin dabartee karaa dingaa saamunaa kana deemtee haya diimaa dhuftee yennaa magaaddoon baatu magaaddoo achi ceetee jettu bakka awwaala tokko achi dabartu achillee qotataa jira allaamuddin jedhanii qotatanii keemikaala wanna diigaa jedhan jaaranii ummatatti diigaa kana bishaan kana yoo ummanni horiin ummataa yoo akka tasaa ijoolleellee seentee luqqaanii nafi isaanii keemikaala kanaan badaa jira mootummaan kun garuu kana dhossuu yaala isin akkamitti hubattu an waan ila tiyyaan dhageessifamaa jira beektaa gara sabbaa kana innaa deemtu waan baay'ee argita warqii jira jedhanii bakka ummata keenya rakkoomtu keessa jira isa kan akkamiin naa hubattame dooktar. Kanuma isa mee jalqaba siifi ta'a amma isa gaafatti kan illee itti fufa. Walumaa galatti rakkoon jirtu namni warqiin baasaa turanuyyuu malee sadarkaan intoksikeeshinii yookaan sadarkaan keemikaalota kanaan biyyatti kan naqanii lafarra bal'isaa turanii haa akka caalaa babal'isee guddinaan keemikaalota toonii hedduu toonii miliyoona meeqaa geessu lafa gannaqee keemikaalota kun lafa gubbaatti simmintoo akkas godhanii achiin gubbaa gannaquu isaanirra ture gannaqanii immoo itti haxuun irra ture akkuma gabaasa namitti noorzerin Chicaagoo sanirraa hubatte akka haroo keemikaalaa san jala simmintoo akka hin jirre gabaasa sanirraa hubannee jetteerti siinoo. Akka istaandaardii mafeet irratti iyyuu san lafarra gannaqamuu qabu ture. Garuu isaan akka lafarra gannaqanu gabaasa achirratti waannoo achirratti deeme jedhan ka sobaa ka dhossan sanii achirraa hubadhee jette jechuun maal jechuudha lafarra gannaqanii ansi dhibu gaafii adama dhumarra gaafatte illee walumatti qabee ansi himuu barbaadu keemikaalota kun diidatti lafarra gannaqamanii lafi sun
lafa simmintoo gubbaa gannaqamuu turan akka seeraatti. Gannaqamiinsa callaa miti immoo kan nama akka malee nama gaddisiisu maanii akkuma amma baasuu ati gaafa amma saniif deebiidha. Wanni kun keemikaala ta'uu isaa hin beeka warri warqii baafatu suni kaampaaniin suni beeka. Keemikaalii ta'uu isaa yoo namni dhuge yoo horiin dhuge akka inni horii jeessu akka qaama nama horii keessa faca'u hin beekan. Lafa jala simmintoo godhuu dhabanii yoo lafa qulqulluu gubbaa gannaqanii haroo lafa babbaqasanii akkas qotanii haroo keemikaalaa godhanii achi gannaqanii akka inni biyyee keessa gasseenee bishaan lafa jalaa jiru seenu dabalamuun beekan. Beekaa godhanii maaliif yoo amma simmintoo kana ijaaranii simmintoo jala godhanii simmintoo irra gannaqanii haroon kun simmintoo irra ciittee haroo simmintoo haroo irra gannaqan san bishaan irra keemikaala irra gannaqan san ijaaruu fi hojii yookaan koostii haga ta'e isaan baasisiisaa. Koostii san baasuurraa yoo gannaqame namni naannoo kanaa haga koostii xiqqaadha. Waan isaan warqisni irraa argatan caalaa koostiin isaan simmintoo san ittiin ijaaranu waan xiqqoodha garuu isaan ummata sanii agummaa san gatiin qabu isaanii. San callaa muti haroon suni bishaan irra gannaqanii gumi isaanii bishaan gadi biyyee keessa seentee dabartee hin jirtu ammas ciisaa jirti garuu akka ta'e gadi liikii gootee bishaanitti dabalamti malee hagi murtaa'e ammas gubbuma ciisa. Itti aqranii akka horiin dhufee achi dhugne dhugguullee dandeenye. Bishaan keemikaalli itti deemee bifisaa jijjiiramee horiin timee dhugaa jiruun dhaggita. Hin obaafatinaa bishaan kun keemikaala qabaa akka bishaan kun akka horiin hin dhugne yookaan akka namni hin waraabbanne jedhaniillee biratti hin barreessan. Kun amma waan xiqqaa isaan godhuu qaban keessaa tokko sani. Yooma itti axaruullee axaruu dhabaatanis yoo bishaan lafarrallee gannaqanii ciisuullee jedhanii ittiin gargaaramina bishaan kun hamaa isi ijjeessaa yookaan horii isin jalaa ijjeessaa jedhanii naannoo san barreessanii achi kaa'anii bishaan kun margi yoo horiin dhugan du'a jedhaniiranii yaadi jedhu silaa namni waan baratinis hubatuu danda'a. Garuu waan barreeffamu akkasiillee hin jiru bishaan qulqulluun hin beektaa bishaan bifisaa magariisa ta'e keemikaalii itti dabalamee bifa jijjiiree horiin karri dhuftee achi dhugdii namni dhufee seenee qodaa waraabbatee deemaa wanni kun keemikaalii akka taate beeku garuu wama tokkoyyuu waan hubachiisaa tokkoyyuu achi hin kenne kun akka malee addunyaarrallee seera gugurdaa isaan gaafachiifti akka malee waan beektaa waan baay'ee nama gaddisiisaati. Haroon keemikaalii akkas horiitti gallakkisanii obaasan suni sadarkaa olaanaatti warra warqii qabachiisuu qabdi. Mootummaa Itoophiyaas kan duraan qotaa tures yoo ta'es yeroo sanis isaanis akkasuma godhaniiru akka caalummoo kaampaanii kanatti godhee lamaan isaanii itti gaafatama kaampaaniin kun garuu caalaatti itti gaafatama. Ulfaat Dooktar mee tarii mootummaan amma koloneel Abiyyiin hoogganamu kuni mootummaa difeendi isa gochuudhaaf laamuuddi difeendi gochuu barbaadu jira. Adoo biyya seera qabuu fi biyya ummata fiitii fi akka malee quuqamu wadu teete Alaamuuddiin seera dhiyaate qabeenyi isaatu irraa fudhatamee ummata kanaa fi adoo biyyi seerri tokko akka fakkeenyaaf akka biyya keessa jirru kana teete ummata irratti ummata gasiitii muti ummata lamaa sadarraa waan kana goote gatii hantuu baasta turte garuu biyya seerri hin jirre waan ta'eef ummata keenya rakkoon gahaa jira. Kunis akkasitti hubatamuu qaba. Uummanni keenya immoo maal tolchuu qaba uummanni keenya kanaaf irraa qolachuudhaaf warqiin banamuuf amma taakkaleen uumaa jalqabee jira. Maanii fi Oromoo caccabsuu haalli jedhamu karoora Oromoo caccabsuu keessaa namni caccabsa jedhamee asii achi deddeemanuu keessaa inni nama tokko waan ta'eef taakkaleen uumaa guutumaa guututti laga dambiisa warqii wanni jechuudhaaf itti adeemee jira. Uummanni maal tolchuu qaba? Daqiiqaa tokko keessatti yoo dandeette uummati kana godhu jettee shaarbi godhii lafa naa kaayitii gara gaaffii itti aanutti kenna. Galatoom ummati wanni godhuu qaban ifa wanni
Onni ifa hin mudhanne hin jirtu garuu uuma jiraasanuu ifa tokko tokko lafa kaa'uu fi tokkoffaa eenyulla qotuu hin qabu uummati ka jedhu qabu adoo badii tana duraan deemte ta amma deemaa jirtu keemikaalota biyya keessa badhatte ammas badhattee jirtu akkamiin kana keessaa baana yaada jedhu adoo hin irraan gahin akkuma yaadaallee adoo waan kana mara uummataaf mootummaaf warri badii tana hojjete gadi taa'ee yookaan dirqamees ta'ee jaalalaanis ta'ee adoo isaan gadi taa'anii akkamiin rakkoo tana furuu dandeenyaa waan jedhu adoo hin gahin abbaan feetayyuu warri biyyaalleen warri dur kontiraatii tana fudhatee qotelleen qotuu hin qabu. Maan jedhu amma warra investoroota naannoo saniitii kennimee karaa isaaniitiin bula seena. Abbaan feetayyuu maaf warruma biyya san keessaa warra investirii teekallee teete namni tokkollee qotuu hin qabu adoo rakkoo haga ammaan duraa uuman falan argin. Tokkoffaan opereeshiniin sun jalqabuu qabdu. Karuma barbaaddeen iyyuu adoo falatti hin argin. Maaniif badiin kanaan dura uumamte falatti hin argamne akkamiin keemikaalota qaama namaa keessa facaateertu, lafa keessa facaateertu, bishaan keessa facaateertu, kan bineensa akka baabisan jiru olii gadi facaaseeru sadarkaa kamirra geetteertu, maanfaa biyyee keessa jira hagamuu geettu. Attamiin immoo deemee keessaa baana wanni jedhaa adoon irraan gahin namni tokkollee worqii teetama waan feete iyyuu baasuu hin qabu. Lammaffaa namoota qaama isaanii hir'ate kaaga ammaa hir'ateeru ka ammas hir'atee dhalataa jiru ka qaama isaa horreedii hir'ateeru gumaa isaanii kaffalamuu qabu. Gumaa warra sanii kaffalamuu qabu. Eenyu kaffala? Warra balleessa kaffala. Mootummaa Itoophiyaas birrii warra sanirraa fudhateera. Garuu akka itti gaafatamummaa namni qabu tokkoffaa warra dur baafataa ture sanii midrook kaampaaniidha. Lammaffaa mootummaa Itoophiyaati. Lamaan isaaniiyyuu gumaa kaffaluu qaban. Sadaffaa badiin inni keemikaala kana hagam eessafa jira hagam keemikaalota akkuma gafa siin jedhe merkuriin jira, sanaayidiin jira, niikeliin jira, liitiin jira, zinkiin jira, koobaltiin jira. Kun hundumtuu sadarkaa adda addaatiin jira. Hammeenni isaas wal caalaa gumsaa wal qixaamuti. Kamitti eessa jira hammam baay'ata bishaan keessa hagam gaa, qaama namaa keessa hagam gaa, marga keessa hagam gaa, qaama horii keessa hagam gaa, biyyee keessa hagam gaa, addee marshaa itti dhaabatsanirraa gara gajjallaa hagam fagaateera. Kuni qo'atamuu qaba. Eenyuun qo'atamuu qaba? Ekspertoota, saayintistoota beektaa warra poolitikaa ala ta'an, toksikolojistoota warra waan keemikaaliin qaama namaa irratti argisiisu, warra fayyaa horii, veterinary professional, warra beektaa veterinary public health, warra beektaa fayyina sabaa uummataa isa laallatu, warra beektaa saayikolojistoota warra namoota amma qaama isaanii hir'ateeru kan lukisaa naafatee jiru kan ammas sababa kanaan akka malee sodaatee biyyinurraa hammaattee kan jiran akka malee sammuu isaanii keessa akka malee rakkoo itti mul'atteertu akka qalbiin isaanii sarbamteertu suni warra dhimmi sun laalu warra ekspertoota uummata kanaan maal akka isaan barbaachisu himuu qabu warra akkasii. Ammas warra beektaa soosiyoolojistoota warra akkasii waliin uummata keessaa jaarrolee biyyaa beekamoo gaafa lafti sun qulqulluu ta'e lafa san beeku amma lafti sun eegii baddiilaan arge warri sun itti hirmaatuu qaba. Mootummaa keessaas yoo barbaade namni keessa jiraachuu ni ta'a. Garuu qoratamni kun ekspertoota kanaa fi isteekhoolderootas dabalatee namoota warra lookaalii warra biyyaas dabalatee kun eegii gadi fageenyaan qoratamee eessa akka baay'atu hammam akka keemikaal kamti caalaa akka jiru amma eessaa akka jiru addee laga dambiirraa hagam gadi fagaatu bishaan kan gadi fagaattee saampilii
naamuna gadi fagaattee fuutee kan ogumarraa ilaaluu qabda. Horiirraa ilaaluu qabda. Kun diteeliin qoratamee kanatti jira kun akkasiin jira yaada jedhu dhiyaatuu qaba. Arfaffaan eeginni barameen booda akkamiin salphinnaa haroo isaa achitti ciisanii baan suni gogamuu qabaa. Detoxified ta'uu qabaa. Akkamiin detoxify goonaa? Isa biyya keessa facaasanii akkamiin immoo laamsheessuu dandeenya keemikaalota maal yoo godhame raashaa maal godhamuu qaba? Kun waan baay'ee yeroo dheeraa fudhatu waan teknooloojii ammayyaa fudhatu waan kooppareeshinii nama achi jiraachuu barbaachisaa kooppareeshinii lookaal govermentii Itoophiyaa barbaachisaa fi garuu kun waan guddaadha hundumaan dura arfaffaa isa achiin boodadha. Shanaffaarra lafa kanatti deebi'anii warqii keessaa yookaan waan adda baasuun ni danda'ama hin danda'amu isa jedhu shanaffaa achirratti ilaalamaa jechuudha. Kanaaf uummata ka godhuu qabu waan shanan kanaan dura wanti tokko ta'uu qabnu ammas irra deebi'ee hubachiisuu fi tokkoffaa qotamuu hin qabu amma abbaan feeteen qotuu hin qabu haruma feeteen lammaffaa warra sanii kaasaan kaffalamuu qaba. Sadaffaa qoratamuu qaba. Warra sadarkaa hedduu ekspertii adda addaatiin qoratamee rakkoon kun akkamiin hammam badhaa katee arfaffaa akkamiin keemikaalota kana achirra detoxify yookaan neutralize godhuu danda'ama. Shanaffaa deebi'anii lafa kana warqii baasuun ni danda'ama yaada jedhu achirra dhufaa. Uummata kana irratti xiyyeeffatu qabaa. Ulfaadhu wayyam dooktar. Uummanni hamma sanii haalli sun mijaa'utti warqii kana kan qochisiisneef dhaamsa dabarsitee jirta. Uummanni keenyas hubatee kooraan farda kaan nyaate farda kaan akka hin lakkisnellee hubatuu qabaan jedha. Maaniif yoo uummanni laga dambii amma fagaa daawwaa gara daawwaa siqaa jira. Warqii baasuunii fi keemikaalli kun amma bisaan diigaan kuni gara daawwaalee deemaa jira. Uummanni baay'ee amma bosonni nuu badee jira. Bosonaayyuu keemikaalli kun bosonaafuu miidhaa itti fida malee nagaa kenna jedhee yaadu. Akkasitti hubatamuu qaban jedha. Mee gaaffii isa lammaffaa kiyyatti ce'a. Haala amma lafa kana warqii baasaa jiru wanni taantaalamii baa maagneeziyam oksayidii waan hedduu baa godina san keessaa. Mee haala misooma lafa sanii ilaale amma godina Gujiitii fi Gadoo Dilla karaa walitti quunnamsiisu uummata har'a yoo konkolaataa argite konkolaataa fagara galee argita. Ittaan suudhaan ammas godina Gujiitiif godina Booranaa riqichi walitti quunnamsiisu cabee jira. Riqicha san namni ijaaru jiru garuu uummata kanarraa horii dhaqanii Booranarraa horii qabeenya tokko asii achi saamaa jira. Mootummoonni Itoophiyaa dhufaa darbaan kun kana uummata keenya irra dalagaa jira. Isa kanarraa mee ka bulee horaatii fi Dilla wal quunnamsiisu kanallee isallee ilaalii kan Gujiif Boorana godina Gujiiti godina Booranaa Nageellee fi godina Gujii Nageellee fi Mooyyalee gara Yaabeelloo kanallee wal quunnamsiisu gara Keeniyaatu geessu karaa kana isa kanallee wal birannaa qabeetii wanaa jedhu dooktar Ulfaadhu wayya. Galatoomii kuni walumaa galatti yoo ilaalte lafti suni lafti amma ati afaa dhooftee naannoon East Gujii zooniin Booranaa zooniin kun yoo ilaalte zoonota periferii irra jirtu mootummaa Itoophiyaa yoo ilaalte innumti mootummaa ammaa callaa doontiin ka duriilleen biyya beektaa sadarkaa lafa kaanii akka sadarkaa tokkoffaarratti barbaadanuu lammaffaa qabeetta lafumattiin axxaruuf barbaadanu yookaan lafattiin achi as lafateenna jechuuf lakkoofsa keessa jiru malee lafa dhuguma ummati achiis nu barbaachisa ummata keenya tajaajila adda addaa argachuu qabaa akkuma ummata walakkaa lafaa jiru fakkeenyaaf naannoo Shaggar jiru akkas gargaaruu qabnaa tajaajila adda addaa argachuu qaba jedhee yaadeen beeku mootummaan kana. Kaammaa kun garuu sallee caala. Kaammaa kuni waanuma namaa tajaajilu saniyyuu badaa waa itti rakkatu mootii xiyyeeffannaan isaa akkuma argaa jirtanuu
paarkii wayii Adzabaara deemee lafa qoshashiste fanusuu goonee addee nami bashannanuu addee namitti bakka bashannantiitti godhu waan akkasii irratti xiyyeeffatee jira. Nama biyya san keessa jiraatu garuu namni bashannanu gurguree amma akka ta'e namni hoyyuu waan beekuuf san nama barsiisonni barsiisnu yookaan haasofnu jirtu eenyuuf akka hojjetu nama 500 600 yookaan miliyoona tokkoof hojjetamoo nama miliyoona 100 miliyoona 10 namni hojjetu paarkii naannoo Shaggar jirtu irratti xiyyeeffatee kana oduu odeessee filmii waa'ee odeessaa deemu. Dhimma hin qabanu garuu gaafii ati jettee fi naannoon waan suni akka malee wotaadaratti erganii nama ajjeesisuu qotee bultoota horiirraa guurachuu ati karaa kana eenyufaa gargaaraa jirtaa eenyufaa ol seensittaa eenyufaatti gadi ba'aa waan jedha waan akkasiirra nama ajjeesuu malee waanuma limaatii waa yookaan beektaa lafa guddina lafa sanii guddina uummata sanii yookaan akka ijoolleen isaanii barattu uummatoota lafa sanii ana achi ba'ee waan lafa sanii waan baay'ee beekaa waan kanaan dura achi deemaa tures hunduma isaa beekaa naannoo hojii Booranaa keessa sirriitti beekaa dhimma hin qabanu isaanii gaafa durii namni tokko lamaan fanani barate namni naannoo sanii yeroo jiru fakkeenyaaf waa akka hoostelii fa'aa ijaaranii akka ijoolleen horsiisee bultootaatti ol dadacha'aniitti baratan waan akkasii gargaarsa godhaa turanii yeroo nama akka godaanaa turii fa'aa lubbuun amma dhiyoo kana ijaaraniiru maqsi isaanii Waaqayyo Amaaruuti. Yeroo san wanni akkasii turte yeroo sanis rakkoon guddoon jira garuu akka nama tokkootti gargaarsa tokko godhaa turanii isaanii. Garuu walumaa galatti yeroo sanis teenaa ammas teenaan yoo laalte dhimma hin qabanu isaanii lafa sanii amma nageellerraa kaatee karaa malkaa gubaatiin karaa mooyyalee achittiin baatu dillisuun cabee bishaan fudhatee wotaadara achi bobbaasanii uummata horiirraa saamsisuu nama ajjeesisuu kanarratti murtaa'anii isaan dildila san fajaaruu fi dhimma hin qaban. Dildilli ati amma jette karaa gatiittiinis akkasuma hin jiru sunis. Kun maal argisiisaa amma shaakkisoo suma amma jenne isaanii akka fakkeenyaa kana lachuun taqabnee yoo laalle shaakkisoorraa gabii mootummaan Itoophiyaa maal akka galfatu guma beektan warqiin achi baat muki bosona san muka irraa ciranii isaan gurgurata warqii caalaa galii olaantu muka ciranii lakkisu amma saaraa deezertii fakkaatti bosona lafa sanirraa muka gurguddaa waggaa 300 waggaa 400 ture achirraa ciranii gurgurataniiru warqii lafa keessaa dhiisi lafa keessa immoo gaara jala deemanii warqii guurataniiru garuu namichi suni mee uummata biraa dhiisi uummatuma naannoo laga dambii yookaan naannoo shaakkisuu mana barumsa tokko baneeraa fi kilinikii tokko baneeraa fi karuma achi dhaqanii warqii guuratan sanis karuma saniyyuu karuma sana asfaaltii adoolaa magaalaa adoolaarraa kaasee akkuma laga dambiillatu badhisee kiiloomeetira meeqa baay'ee birriin guuratu irraa yoo ol bira qabdee waan 0.00% minaamini waa irraa hin baastu birriin achirraa guuraturra. Garuu achirraa guuratanii warri Itoophiyaa bulchaa jiru kun warri kiisa isaanii yoo barbaade immoo warra fi immoo inni gargaaruu barbaadu namichi suni akka inni nama gargaaru beektaatu yookaan warra lafa biraa warra dhimmi sun hin laallannee warra addeenni galiirraa galfatu otoo hin ta'in warra gara biraa maamiloota isaa gara biraa birrii meeqa akka inni gargaaru waan nuti hundinuu beeknu. Kanaaf galii achirraa galfatanuu akkuma muummichi ministeeraa kadurii qaama Itoophiyaarraa malli jiru suni aggaa miliyoonii 2-3 illee namni du'ee biyyi sun itti fufte akkuma jedhu biyya warqii lafa warqii keessaa guuraan fa'aa horiirraa argatan sanfaa barbaadan malee uummata achirra jiranuu dhimma hin qabanu isaanii. Uummata keenya sanirraa dhimma hin qabanu horii isaa horsiisan sangaa sanfa bitanii irraa gurgurachuu yookaan lafa san dhufanii haxiranii kan ammoo investirii kennina jedhanii irraa fudhachuu malee warra biyyarra jiru warra biyyaatti dhimma hin qabanu walumaa galatti.
ulfaadhu wayyam doktor kaati jechaa jirtu karaa kanas hojjatuu fi fedhiin qabanuu dantaan isaanii dantaa lafaati malee dantaa ummataatii miti ummanni jiraatee dhabaate kun isaanii fi tokkoffaarra waan lammuu miti isaan ka barbaadatu ummanni zuruu dhabame lafa san gurguratanii warqii san baafatanii bosona san ciranii malee karaa isaanii hujuu asii nageelle kaasee gara mooyyaleetti karaa qopheessu dillaa fi bulee horaa karaa wanni jedhu miti bunuma bulee horaarraa fe'anii gurguratanu malee karuma isaanii uffata yaatanii hujuun barbaadan jettee ulfaadhu wayyame. Mee doktor gaaffii kiyya isa xumuraatti si deema. Mee haala ijoolleen Oromoo amma keessa jirtu keessattuu Saawud Arabiyaa keessatti ijoollee waggaa tokko waggaa lamaafaa qabanii mana hidhaatti galchanii ijoollee sammuu fayyaa hin qabne argaa jirra miidiyaa irratti uummata keenya irratti maaliif wanni kun jabaate akkana amma mana hidhaa Saawud Arabiyaa keessatti nama kumaatamaa hidhameera silaa akka seera addunyaatti koronaa kanaaf jedhanii wanni akkasiitu silaa godhaman turre mootummaan kun gaafa gaddaa namicha koloneel Abiyyi kana waamee akka nama godhuuf tokko tolchaa turanii ummata keenya amma miliyoona manadha Saudi Arabia Riyadh jedhamutti hidhaman argita gariin ji'a 3 gariin waggaa 8 ka hidhame ba'aa jira maali kun taa jettanii yaaddu doktor mee galata haashe kuni waanuma ba'innee olaalle biyya sanii biyya teenya Itoophiyaa jennu kana biyyi sun haga jaaraantee nama kana gumaan biyyoota addunyaarra jiran kaama sadarkaa gurguddaa gubbaa jiranuu gaafa jalqabaa biyya Itoophiyaan irra gaarii turtellee hin jiraachuu danda'a. Fakkeenyaaf akka Kooriyaa zammallee irra jedhu achi baanee isaaniyyuu gargaarree lollee irra jedhu fakkeenyaaf akka Jaappaan illee yeroo murtaa'ee Itoophiyaan akka Jaappaan illee caalaa sadarkaa gaarii irra turtii himamaa. Garuu biyyi suni biyyoota hundumtuu guddattee lafa gaarii geettee uummata isaanii gargaartee uummata isaanii sadarkaa duubatti afaarraa giddugaleessa sadarkaa olaanaa akkas guddistee biyyi suni Itoophiyaa jechuun bulchiinsi isaa abbaa humnaati ani inni hojjetu mootummaan Itoophiyaa durii irraa jalqabee amma yoonaa kan hojjetu warra abbaa humnaa ka anatti si beeku akka an barbaade bul akka an barbaade haa ta'u wanni hundumtu akkana jedhee abbaa humnaa sii beenna nama nu beenne callatti jiraata yookaan nama nu beenne callatti duroomee akkasiin jiraata namni kun namni nu mormu namni nu yaada keenya ala qabu du'uu qabu yookaan biyyaa bahuu qabu ari'amuu qabu kanarratti hundaa'e hagga jalqabaa amma yoonaa namni amma asii ka'ee biyya san jiruu gaarii barbaasa achi baqattee kuunsa biyya arabaas waa itti dhiyaattu harki caalu miilalleen kun bishaan fudhataa kun boottii waliin bishaan itti lixaa biyya san keessatti tu argitu du'uu yookaan achirratti biyyoottee barbaduumuurra namni karaarraallee du'e wayya waan tokko yaaleera jechuudhaan baay'ee namni akkas rakkatu kan Saawud Arabiyaas kanuma nuti amma irratti xiyyeeffachuu qabnu Saawud Arabiyaan maaf nama keenya akka gaariitti nuun qabatuu dhabdee maaf nama keenya hiiti jechuu adoonteen biyyi teenya maaf nama kufii qabachuu dhabdee abbaan humnaa biyya nama re'ee biyyi immoo immoo biyya biraatti bahee akkasi rakkatee akkasi nama biyya biraatti taphata yaada jedhu irratti isa irratti xiyyeeffachuu qabna yoo wanni kun akkasiin furmaata argattu barbaanna ta'e. Amma fakkeenyaaf an Saawud Arabiyaa dubbachaa jirra. Ani Itoophiyaa keessa hidhameeru adoo laalte inni sunillee biyya alaa jiraa biyya nyaataati biyya namatti hidhee haala maafi akka inni hidhu sun waan jiteen ilaalamu ta'a. Yeroo biraa waan laallu ta'a garuu ani achi keessa adoon seeniin gaba akkuma walumaa galteetti akkuma gubbaa nama laalutti akka ani hubadhutti biyya keessatti hafelle biyya baqatee namni biraa qabeetti taphatu dhiisii isuma biyya keessatti hafeeyyuu
maal akka godhaa jiru mootummaa Itoophiyaa amma ka mootummaan hin jiru inni amma dur mootummaan duri ka ammas kanatti mootummaa jedhu sini waan inni godhaa jiru argaa jirta. Kaan ijjeesuu masgiida keessa nama ijjeesuu karaarran nama ijjeesuu ijoollee guyyaa biyyi sun biyya guyyaa ambaanii nama dhufanii ajjeesanii ebala ajjeesanii jedhanii gara karaa beektaa karaa miidiyaalee deebi'anii namatti hin biyya akkasii ta'ee jira. Kanaaf rakkoo nama Saudi Arabiyaa keessan achitti balaalamuu rakkoo Itoophiyaa keessa jirtu argisiisa. Namni biyya isaa irratti iyyoommatee akkuma hiyyeessaan akka nagaan hin jiraanne maaliif waan akkasii dubbatta jedhanii waan nama ajjeesanu. Hiyyeessis yoo calliseetuma afaallee hin dubbatu waan du'uufi biyyarraa baqatee biyya namaatti quxurii baay'ee waan seenuufi akkasitti rakkata. Kanaaf amma Saudi Arabiyaan maqabdee masaanii fi adoontiin biyyi kun maaliif namaaf sirraa'uudhaaf isa jedhu irratti xiyyeeffachuu qabna. Amma fakkeenyaaf Saudi Arabiyaa maaf dhabde yeroo sulultaa keessatti paarkii marraqaa turanii hambaxaa wanni jedhan sun biyyatti seenee akka malee midhaan qonna namarraa balleessaa ture namni biyyarra gangalatee akkamitti jiraanna akkasii midhaan nurraa badee akkamitti jiraanna jedhee boo'aa ture. Warri biyya bulchummoo paarkii nama bashannanu binne jedhanii paarkii banneeyanii makiinaa xixiqqaa ijoollee ittiin taphattu piraayim ministeriin kana wofee taphata. Wanni biyya keessa deemaaf wanni namni bulchu yaadu waliin argatu. Tarime doctor wama waan kana naakaastee fi si gaaffii kaasaara. Maanguddichi tokko baatee Oromoo Walloo baatee keessatti baay'ee akkasii gaddee argaa ture. Tarii Haile Sillaaseen wal bira qabdee yennaa seenaa Haile Sillaasee dhageettu Haile Sillaaseen gaafa uummanni Walloo beelotee wanni jedhu isaan leenca fiitii fi maanii godhaa turanii jedhama waqalaa turaniif jedhu. Sani wal fakkaa wal bira qabdanii ilaaltan maalirraa hubatu? Maaliif kaasisa namichi kuni muummichi ministeeraa amma jiru kuni Haile Sillaasee dhaadata akka Haile Sillaasee ta'uu waan barbaaduuf hin jedhe. Akka Minilikii yookiin Haile Sillaasee gara. Ka jedhaa jirrus kanuma mootummaa Itoophiyaa maqaa adda addaa yeroo adda addaa dhufe malee gosuma tokko wanni yaadi isaas gosa tokko wanni inni godhus tokko taaktikiin wanni inni yaadus akka inni nama gowwoomsuu yaadus akkuma tokko garaagarummaa hin qabu. Haile Sillaasee yeroo uummati Walloo beela'u gaafa biyya alaarratti itti baramee akkamiin beela'ee jedhu nama qoratu itti ergee qoradhaa akkamiin nami beela'ee jedhee gaafa gabaasa achi dhufu maal jedhanii hantuutatti qabee qonna uummataa hantuuti nyaatee balleessee nami beela'ee jedhanii gabaasisiise. Amma laali kun inni hambaxaan sun amma wanni sun seenee uummata balleessaa jiru. Qonna uummataa balleessaa ture. Amma namni biyyattii san bulchu namni piraayim ministeerii dhiisiyyuu namni qabalee bulchus namni waradaa yookaan aanaa zoonii bulchus hundumtuu achi fiigee waan danda'urra buusee uummata sanirraa waan midhaan balleessuuf kaa'isanii waan karaatti uummata gargaaru waan akkasii yaaluu ture moo magaalaa takkatti keessatti lafa bashannanaa uummata banneerra jettee yennaa uummata midhaan irraa badaa jiru akkuma namichi uummata beela'ee midhaan uummati wantoota balleessi jedhe san inni immoo hin argine waan akkasiin jirtu yaada irraa daayivertii gochuuf hin namfaare yeroo namni waan san argu boo'aa turanii lafarra gangalatanii biidoo tokko argatee yoo jiraatte gaafa kun akkasii midhaan wanni hin badaa jiru sanii lafarra gangalatanii haadhotiin akkas biyyee akkas facaasanii boo'aa jiru. Inni garuu paartii argisiisa. Isa kanarraa similissee attenshiinii daayivertii gochuuf kijiba argisiisuu barbaada. Waanuma lafaa waliin qaban, waanuma waliin arginu. Garuu uummanni achirra taa'ee waan inni hojjetus argaa jira, rakkoo isaas argaa jira. Dhoksuun hin danda'amu. Akkas kijibuun yeroo nutti darbee jira. Kan duris akkasuma kijibaa ture, kan ammaas tooftaa biraan qabu. Kijibuma durii
كدر أكاكو بابيو إني غافة تايتات باي على سلاسة فملك فدا با وني في موتو إشاء يكان نامي أكمل إن appreciate يقول جرساني يتو إني سنو جتشاجر لا سايبا سالان إساياس فرقة إتوقع نامي توقع سبعة إساياس فرقة ولين سايبا تاو ما لك كذا نما قافتشوا سر برباج يكان انطلاقه تكاسم برباج شو نم ما لك أنا مكسور ياده إساياس فرقة من بين منجرو يو إثيوبيان دين أباد دين تقفان إساياس فرقة يوم إثيوبيان دين كنا يعني وده سنتيته دين ساني تقفان إسا تاوكا إسا مو هجوما إني كارو أمة إثيوبيا نمتى ورا تجاي بيشه في الرشا سايبسا إساياس فرقة راي سوولي ما غلانا بقى فرتيكا كي أشيرا وليندين نعم ما نقول تكون ونقول أرجع سيساني ما نتشكون دينا إثيوبيا أدرس ويانا ورا إنما دين إثيوبيا جريء ودي سكان سنامي در أكاسان موتوما درجي كوفي سانغو ده أركش على درجاري إساياس فرقة إثيوبيا أكا إساياس يادو تنامته gargar babaatee ollaa ta'ee inni immoo akka biyyaatti gubbaa taa'ee gubatee jaallata malee akka Itoophiyaan diimokiraatii ta'ee guddattee of dandeettee uummata isaa ol guddatee jiraatu hin barbaadu. Kanaaf rakkoon Saawudi Arabiyaa amma argitu suni waan Itoophiyaa keessa jira akka Itoophiyaa biyya jedhamtu itti dur jaaramte akkasiin itti dhufte amma geette akkasii ammas irra jirti. Isa san calaqqisiisa. Rakkoo warra Saawudi Arabiyaa achi nama nuu hiikaa namaaf gaarii nuu qabadhaa jechuu adoon ta'in rakkoo Itoophiyaa yoo furtedha nama Saawudi Arabiyaa jiru sun gargaara. Maaliif namni harka caalu achitti deemaa jira ammas. Ulfaadhu uummanni Oromoo waan akkasii jala of baachisuu fi daqiiqaa tokko keessan naa jedhiitiin xumurraa silaafi xumuree ture furmaata irratti akka deemtu waan barbaaduuf siin jedha. Uummanni Oromoo biyya fi lakkisee biyya isaa keessa baay'ee hojjetame biyya Oromiyaa keessa baay'ee waan biyya baanuuf waan jiru natti hin fakkaatu. Maaniif warqii jira, buna jira, horii jira, waan baay'ee qabdi laftisu. Garuu uummanni keenya wanna mootummoota warra Itoophiyaa kanaan ka'een yeroodhaan biyya lakkisee baay'ee. Furmaan Oromoo yoo maal ta'e bilisummaa fi argate akkami jiraatuu danda'a kanaafuu furmaanni maal ta'uu qaba. Daqiiqaa tokko keessa naa xumurii ulfaadhu wayyamiin xumurra. Enggak galatoo irra deddeebinee yeroo baay'ee dubbanneerraa beektooti namni Itoophiyaa keessaa baay'ee namni dhugumaan dhugaa yaadu namni dhugaa biyya sanii yaadu namni adda addaas dhugaa dubbateera nu garuu akka nama abbaa uummata Oromoo keessaa baay'ee onneen uummata keenyaa yommuu barbaannu tokkoffaa walii galte waliin mormina walii gala hunduma caala lammaffaa mormadha morman dhaayinaa jennu waan hin taane kan uummata irratti tuuluu yaadan kana yaadaanis mormadha kan daldalaa ta'e kan karaa daldalaatiin irraa disobedience ittiin fudhatin hawaanis isaanis isirratti tuuluu yaalan beekaa hortee karaa beekumsaatiin mormadha kan biraa immoo amma karaa nagaatiin mormachuu dhoogan karaa jiru karaa hafeen mormadha karaa hafee jechuun waan qabdan hundumaan mormadha mormachuu qabdan yoo mormatin yoo waliin galin mirga fi kabachiisuu hin danda'amu tokkoffaa walii galuu qaban lammaffaa mormachuu qabda jechuun dura dhaabattee inni kun qawwee guuratee dhufee si ajjeesuu as dura du'e jechuun inni karaa nagaatiin mormadha wanti qawwee guuratee ajjeesee dhufu sunis qawween ofirraa dhoowwadha kanuma qabu jiru kun waanuma dhalootaadha wanni isin qawwee dhadhaa koota amma mootummaan hin jiru si'umaayyuu yeroo mootummaan jiru sanii karaa nagaanis yaalamee hin danda'amne amma mootummaan hin jiru innis shiftumadha akkuma shiftaa isatti see mormachuu ofirraa dhoowwachuu akka sabaa waliigalteeni ofirraa dhoowwachuu yaalu akka ofirraa dhoowwatan karaan gaariin ollaarraa jalqabdanii namni isin bulchuu yaalu kaa isin hin filin kaa yeroon isaa dhumatu
Isarraa ajaja fudhachuu diduun achirraa jalqabdi. Nuun buluu qabdan jedhamni ajjeesuu qabu isa ofirraa baasu. Kanadha mormuu jechuun. Waliigaltee barbaachisa yoo akkas jennu yoo yoonni kaabaa mormu kibbaa baa kadhiyaa akkasuma waliigaltee mormuu qabda. Mormanii ofirraa fageessanii yaadi kun yaada uummata keenyarra callaa jiru fakkaata malee nama Itoophiyaa mootummaan kun hunduma amma saba tokko caalaa jaallata fakkaata malee diktaaterooti akkasuma. Inni nama gumatti hin deema ammaaf nama tokko jaalata fakkaata malee isaan diktaaterootadha. Ulfaadhu tajaajila. Kanuma kan jedhu barbaada. Ulfaadhu wayyanuu uummanni Oromoo bakka jirutti nama afaanuma waraanni Abiyyi beeku waraana Abiyyi dubbisanii gaarii fakkaata. Yoo dandeettan marroo birallee dhaabadhaati marroon akka jabaatee gara fuulduraa deemanii mootummaa abbaa irree ofirraa kuffisanuuf godhatu yaalamuu qabaa jedhee ahadiyya dhaamsa dabarsaa. Waan nu daawwattaniif ulfaadhaa wayyamaa jennaa like share godhaa jennaa ulfaadhaa wayyamaa yeroo biraatti walitti deebina nagaatti nu bula warra biyya alaa warra biyya keessaas nagaatti nu oola.